samajjii tokko 2024 ajajaa olaanaa baabo irraa kenname. Kabajamaa uummata Oromoo kan biyya keerratti lolli gosa hedduu sirratti labsame irraa guddaa keessa jirtu. Kooticha waraana bilisummaa Oromoo kan kaayyoo uummata Oromoo bakkaan ga'uuf diina kuffisaa jirtu. Miseensotaa fi deeggartoota ABO kaayyoo bilisummaa uummata keenyaa dhugoomsuuf roga hundaan qabsoo keessatti qooda fudhachaa jirtan. Qeerroo bilisummaa Oromoo kan gabrummaa awwaaltanii sanyii bilisummaa irratti facaasuuf wareegama qaalii baasaa jirtan. Jimmaan Oromoo sababa ilaalcha siyaasaa keessaniin mana dhaa keessatti gidiraa argaa jirtaniif. Barri 2023 dhumatee yeroo gara baraara 2024 seenuu ajajaan olaanaa ABO dhaamsa baraaraa maqaa uummata Oromoo kooticha waraana bilisummaa Oromoo fi miseensota ABO'tiin baga bar 2024 waliin geenyee jedha. Waggaan haaraan itti seenaa jirru kun bara qabsoon bilisummaa Oromoo dagaagee gudunfaa itti argatu akkasumas bara uummattoonni cunqurfamoo martii sirna cunqursaa fi ukkaamsaa ofirraa kaasanii bilisooman akka ta'u hawwii qabnu ibsina. Guyyaan kun ABO keessatti ayyaana dachaatee kabajama. Inni duraa injifannoo abbootiin keenya bara dhuma 1979 keessa galmeessanii amajjii tokko 1980 kabajan yaadachuuf injifannoo ABO'n har'a galmeessuu dinqisiifachuuf waadaa fi irboo fi haaromsinee kaayyoo sabaa galmaan ga'uuf yeroo ta'u inni lammataa immoo barri moofaan dhumatee haaraan bakka bu'uu waan ta'eef bara haaraa simachuuf kabajna. Qabsoo sabaa saffisa feessisuun geggeessuuf haala irra keessa jirru sirnaan hubachuu fi dirqama keenya bahachuun dirqii ta'a. Qabsoon saba keenyaa yeroo gabaabaa keessatti akka galma ga'u hirmaannaan ilmaan Oromoo maraa murteessaadha. Wareegamni Oromoon barootan darban shanan keessatti baasaa jiru yoo wareegama ida'ama barootan 100 keessaan wal bira qabamee ilaalame kan baraas yookaanaatu caala. Bara namni afaan Oromoo dubbatu biyya nam bulchaa jechaa jiru keessatti maaliif wareegamni Oromoo akkas guddate mootummaan kunuu kan Oromooti jechuun sirriidha miti. Mootummaan Oromoo fi yaaduu Oromoo hin ajjeesu jiruu fi jireenya Oromoo fooyyessaa Oromoo irratti diina hin guddisu. Bara kana keessa didhaaleen guddaan nu mudatan kan ogummaa guddaan irraa aanne keessaa tokko alagaa fi addunyaan mootummaan Itoophiyaa bulchaa jiru Oromoodha jechuu fi hoogganooti ABO duraanii hedduun isaanii mootummaa deeggaranii waliin hojjechuun isaanii uummata keenya alagaa fi hawaasa diila addunyaa burjaajessee ture. Sana wal duraa duubaan hojiin gamaa ABO'tiin hubannoon gahaan kennamee jira. Jalqaba oboon Shororo keessaa kan akeeka hin qabne, kaayyoo hin qabne, hoogganaa hin qabne fakkeessanii dhiyeessuuf qorannoo geggeessanii sadarkaa Awurooppaatti galmeessisuuf yaalan falmiidhaan fashalee qaamni guddaan jaarmiyaa nagaa Awurooppaa jedhamus ifaan ABO xalaa barreessee dhiifama gaafate. Tiyaansee manifeestoo amajjii bar 2023 ABO'n baasirratti hundaa'uun addunyaan ilaalcha guddaa ABO'f kennite. Warri ABO'n akeekaa fi kaayyoo hin qabu jedhanis deebii dhaban. Hojii dippiloomaasii qaamota wallolan gidduutti geggeeffameen mootummaan barcuma haasawaa nagaatti dhiyaachuuf dirqame. Haasawaa nagaa marsaa lamaaf geggeeffameen akeekii fi fedhiin saba Oromoo maal akka fakkaatuu fi furmaati waaraanis bifatti dhufuu danda'u mootummaafis ta'ee qaama hawaasa idil addunyaaf hubannaan gahaan kenname. Mootummaan humna isaa guddisee waan ilaaleef humna qofaatti amana waan ta'eef daraa saba keenya irraa dhaabuuf hireen jirtu cufamte. Waraanni bilisummaa Oromoo golee Oromiyaa mara keessatti injifannoolee hedduu galmeesse. Mootummaan karoora hoogganaa fi waraana gargar baaseen tarkaanfii fudhadheen oboo dhabamsiisa jedhee karoorfates galma ga'uu hin dandeenye. Inumaayyuu xiiqiidhaan kan duraanii daran oboon tarkaanfiisaa jabeessee itti fufe. Lola kutaalee Shaggar Dirree Hincinnii, Miyoo Tullu Boolloo Tolee Sadan Sooddoo, Tajii Abeebee Darraa Gabra Gurraachaa Warra Jaarsoo Ambisoo, Adaa Bargaa Shukkutee Jalduu Boosat, Gujii Keessaa Galaan Dugdaa Daawaa Bulee Horaa, Sabbaa Booruu Wallag Mandii, Dambidoolloo Gimbii Saasiggaa, Anfilloo Gaawo Qeebbee Kombolch Daduu Gabatee, Waatiyyoo Baalee Keessaa, Gubbaa Barbarree Diinshoo, Arsii Keessaa Eeban Martii, Sirkaa Aseekoo Bunnoo Beddellee, Makkoo Daaboo Booranaa, Mooyyaalee Arargee Ciroo, Walloo Kamisee keessatti
تركان فيلين فرطماني انجفن نولين ورقودو غالمي فماني جرو كمي جارسان ارمون بيان باكي سجرو قبصوصا غرغارو غلانتا غلانتان ولي جاري سسون اوجينا مبونسو تايجرا اغم ماتي سرركا ادلا الدنيا تي غورينوت اوروبا كندا يو اس اي اوستراليا اشافي قدوغلا بافي افريكا اجارماني جرو كدنوتا كان جلتس كمتالين كرسغل اجارماني جرو كمتالي كرسغل جلتمو رمولين افرتمني اجارمون وجيبلا كرسدي بركملما في دميسدي را ايغلامي وجتامي في انجفانو بونسا ارغاميدا دارميان كون غافتما دينغدي وليتكبو بلوماسي اواسو موجچو وجي جارسافي سياسا ججبيسو وجي ميديا في سبقونم تيچم سوفي وجي ليو جتمن سرنانتا لغموساني توچورتي كان فول لفتيدا قجيل فمس دريرا فرته كان ججي سوفي عدريتو كمالي كاووبو غرغارو في دقرودا ورنج فنولي آباو بوتي انافن اني في فرين كيسا وجي آباو بو مفتشي سوف امانيس اتمل كومني إن المانرمو أجيسون جيلشوف يكسا أفرطي قدسا جراتشو أرقا جرى يكسا نيدووغا أرميا كيستي ججي فماجرو قلمي سينا كيستي قلموا كنجرو يوتو كجان اتقافتمن أفوفيس أكجرو وبتشيسو فينا المانرمو دريلولا إسان الالن نتوفمي أكبالا أرچا جرو نمدو بچو لبون ركو قدادا يكي كندقاغو سبب يكمان جبنا قباتي فسون تاني سبب چلس ور يكوسو أرغو برا دربيتي آتاوتي غما كينيان دولولولا في أولولا ونوتي دينا في فريني آباو بورتي ججي فميمرا فشليسني دينا قانفاتشيزني المانرمو مو بوكو أولكمنيرا دينا نور أمسيسوف نوتي بباهم تيس أليلي ألا تيروميا اتين سوريرا دينا قفصو بلسو مارمو لافسوفي وبونا كيكتو يوكان أبامو قباجتة ببالو لافي ولولا راتر تمرس فشليسون تركان فيا ليلا فرشا للتو ويررتو سرركا برغيدر جنرال الرجلو دبلتي ويررتو كموتان لكامان عليلون ورمو غمتشيسون انجفن نولي غم ورانان باركم لما في الدميسة دي غالمي سينيدا كما سياسانيس باركم لما في الدميسة دي كيسا ديني كابسو رمو في وبو نبامسيسوف ولولا قدى مقاشرو كيسا شفتا في شانيجدون كنورتي ججيسي تولي وجي دبلوماسي كما جبن قوت جوران بلسما رمو في كرومنا أمت رمو قدسانين فشلائرا باركم براو بو في أمت نورمو والكيسة سيني ولوباتي في واللقفتي ما ديرينا اتديقير اججون ندان داما على كنان المان رمو مرتي والجبيسون ميدا دين نوبو إيروفي أمت رموران غاجروكنا وليم قلتشو كافتامني كنون دكينياتو أججان أولانا آباوبو أمسر ديبي يادا چيسا آباوبون أكرمو أكرمو تيغلتشو أمتسا أكني دمكي رغووندان كابساوس وامتشا دبرسا رومان راكو سياس إمپائرتو بيا أوليجرو نمدوكو يوكان غرطو توكو أمور تيكسوفي ججيرا مصوبان كنين أرغمني توس أججان أولانا آباوبو الرديبي وبتشيسا جفنون.